Bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu akkam jirtu kabajamtoonni hordoftoonni OBN kan bakka adda addaa teessanii nu hordofaa jirtan kun marii addaa OBN sa'aatii kanatti qopheessee isin biraan ga'uudha. Marii keenya adda irraatiin istuudiyoo keenya Finfinneetti haala yeroo biyya keenyaa fi akkasumas naannoo keenyaa ilaalchisuudhaan keessummoota affeerranneeti kan hin jirru. Keessummoonni keenya har'a waliin mari'annu miseensota koree hojii raawwachiistuu adda bilisummaa Oromoo obbo Ibsaa Nagoo fi obbo Atoomsaa Kumsaati. Jalqabaa waamicha OBN isinii taasise kabajaan fudhachuun akka nuun waliin mari'annuuf asitti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Tolega akkuma beekamu haalli biyya keenyaa tibba kanaa isinis quba qabdu jedheen ilaala. Keessattiyyuu gareen muraasni TPLF otoo yaadamin waraana izzii kaabaatti karaa duubaa lola banuudhaan achiin boodas miidhaa adda addaa geggeessuuf yaalanii turani. Sanaan ol qabatees ministeerri muummee biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed kallattiidhaan dhimma kana ilaaluudhaan ibsa kennaniin waraanni yookaan immoo dhimmi seera kabachiisuu geggeeffamaa jira. Mee dhimma kana akka adda bilisummaa Oromootti paartiin keessan akkamiin hordofaa jira, akkamiin ilaala? Adda bilisummaa Oromoo akka itti ilaalu hariiroon kana dura adda bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF wajjin jiru hariiroo gaariin turre. Chaartararraa eega ba'ame boodas dhiibanii chaartararraa adda bilisummaa Oromoo baasan. Ifaan ifattis adda bilisummaa Oromoo miseensota isaa hooggantoota isaa kan akka Nadhii Gammadaa, Lammeessaa Boruu, Baqqalaa Daawwannoo, Yoosef Bantii kanneen beekaman jechuu kooti malee namoota baay'ee bakka buusan dhabame. Sana bira dabrees uummata Oromoo irratti adda bilisummaa Oromoo bira dabree uummata Oromoo diineffatan kana yeroo jennu namni baay'ee miidhamee jira. Hariiroon fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduu ture kan wal dhabamsiisu ture malee kafirummaa akka hin turre uummanni Oromoo tolchee beeka ifaadhasi. Haa ta'u garuu dhawaata keessa karaa nagaatiin siyaasa biyya kanaa hiikuudhaafis mariin adda addaa chaartara irrattis chaartara boodas biyya alaattis gara yeroo 11 I think exactly eenyu jechuu baadhe gaggeeffamaa ture. Isa kanarratti adda bilisummaa uummata Tigraay fedhii agarsiisuu dhabuutu jira. Kan maayii maanguddoota biyya keessattii fi Dr. Profeesar Efrem Fayi inisheetivii fudhatanii turan 2009 irratti innis bakka hanqate dhumarratti eega biyya gallee booda tuquun barbaada. Eega biyya gallee booda marii wayyaa jalqabnu jedhamee dhaaba quunnamanii turan. Koreen hojii gaggeessituutti mari'attee ajandaalee silaa dhiyaachuu qaban dhiyeessite. Ajandaan kun akkuma isin tuqa tokko waldhabbii kana keessatti gama nama 40,000 kan ga'u qaamaan kan hir'ate psychological qora qalbiidhaan depression kan irra gahee kan saallisaan hojjannee torchiidhaan kana herrega keenya marii kana jalqabuudhaaf tokko ifaan ifatti uummata Oromoo dhiifama gaafatutu irra jira kan jedhu haala duree dhiyaate. Lammaffaa namoota 40,000 miidhaman kana kan jiraniif beenyaan akka kennamu warra du'aniif immoo maatii isaaniitiif akkasumatti akka beenyaan gama isaaniitiin dhiyaatu. Lafa Oromoo keessaa qotee bulaa Oromoo Tuulamaa gama 200,000 biyya naannoo kanarraa buqqisanii jiran. Dhugaadha Tuulamni mootummaa TPLF hin buqqa'uu qofa otoo hin taane sana duras buqqa'aa ture. Displacedidha biyya kana keessatti miidhamee jira. Miidhaa irra ga'e kanaaf immoo beenyaan barbaachisaadha. Itti gaafatama TPLF fudhachuutu irra jira kan jedhu. Fakkeenyaaf
saantima 25 kaaree meetirii tokko kennaniifi isaan 300,400tti gurgurataa turan. Kanaan sooraman jechuudha. Riisorsiitu as jira. Inni kuni ija gatiitiin fudhatamuutu irra jira kan jedhu kan biroo qotee bulaa fi horsiisee bultoota naannoo Harargee konfliktiitti fidanii nama baay'eetu dhume. Nama baay'eetu gara miliyoona 2 fi cinaatu Oromoon bareentumaa biyya isaa gadhiisee biyya keessatti rakkataa jira. Ammallee guutuutti furameedheetu hin amanan. Akka gaariitti hin qubanne sila qa'ee isaanitti deebi'anii jiraachuutu irra ture. Kun expansionist view namoonni naannoo Somaaliitii kan akka Abdii Ilee meeshaa godhachuudhaan Oromoo naannoo sanii buqqisanii dararanii. Taateewwan tibba kana ta'e kanumarraa kaanetti ilaalla. Maaliif booddessitoonni kuni akka biyya galleen caasaa biyya keessa kan mootummaa keessas waan jiraniif yeroo hedduu qurrama agarsiisaa turre mootummaa giddugalaa federaalatis ta'e mootummaa Oromiyaatti himaa turre. Benshaangul keessatti naannoo Kamaashitti wadhabbii ta'ee fi uummata Oromootii fi warra Gumuuz gidduu kan ta'e kan isaan gama duubatti dhiibaa akka turan. Maaliif Benshaangul keessa namoota koroneelota shaalaqoota bifa adda addaatiin abbaa tsi'aayeen gaggeeffame achitti investi godhaa turan. Gama saniin uummata Oromoo fi uummata waliin jiraachaa ture. Walitti naquu irratti qooda akka qaban caasaa mootummaa keessa waraana keessa bakka hunda keessa akka jiran himaa turre jechuudha. Inni kun egaa yeroo sanitti mootummaan tarkaanfii maaliif akka hin fudhanne inni mataa of danda'e qaba. Garuu gama keenyaan qurrama kana himaa turre. Maaliif ajjeesaniit namni biroo akka ajjeesetti fahimu. Inni kun ofiifuu xaxama kana keessaa bahuun jara kanarratti tarkaanfii fudhachuu dadhabuun meebii caasaa keessa wal hudheetoo jiraachuutu mala mootummaa yeroon isaa dhiibbatee dhufu. Isa kanatti harka naqatanii waan hedduu dalagaa akka turan numa quba qabnaa jechuudha. Sirni tokko yeroo jijjiiramu abbaa irraa gara dimookiraasiitti yeroo deemu warri abbaa irree sunii aangoo irraa yeroo bu'anitti usanii taa'an jenneetis iyyaan. Maaliif poolitikaa biyya kanaa yeroo laallu kan wal balleessuti malee kan karaa dimookiraasiitiin sagaleen uummataa abbaa fedha filachuu kan jedhu san uummata hanqisaniiti jaarmaya mootummaa biyya kana jaarmaya paartiilee godhuu barbaadan malee jaarmaya mootummaa uummataa gochuun barbaadan. Isaan immoo zamana dheeraa zarafaan naannoo kanatti geggeessaa turan akkuma isin jedhe san humnatti dhimma ba'anii qotee bulaa hamma kana zarafuun sooramanii jiran. Dura yeroo biyya kana seenan warshaa hunda buqqisanii gama Tigraayitti galchuu turan. Ka turan itti fakkaanne ture yeroo san. Eega turuu hubatanii immoo ammallee deebi'aniituma uummata kana zarafaa bahanii jechuudha. Egaa jara kanarratti harka qabuun hin ture. Isaan amma fakkeenyaaf kan dura yeroo namni 2-3 jeneraalonni wayii qabaman korraapshiniidhaan yeroo san aaran jechuudha. Inni sun immoo waan saamne ammallee biyya kan deebinee saamne kan jedhu waan qabaniif kanarraa ka'a. Lammaffaa jarri kun sammuu dimookiraasii otuu qabaatanii jiraatanii waggaa 27 hojiirra oolchan turan. Federaalizimiin isaan oofaa turanis maqaadha malee feekiidha. Dimookiraasii waan jedhan keessa hin jiru. Democratic centralismiidhaan hacuucanii warra biroo humnaan of jalatti qabanii murteessisaa turan. Caffeen Oromiyaa pirezidaantii Oromiyaa filachuu hin danda'u. Kan birootis akkasuma. Itti gaafatamni paartiif otoo hin taane itti gaafatamni uummataaf waan ta'uuf uummanni immoo nama san filuu waan hin dandeenyeef isaan garuu akkuma Indiraasii Haayile Sillaasee sanitti hojjechaa turan. Egaa amma wal qabatanii Tigraayitti galanii booda immoo of ijaaranii mootummaa giddugalaas ta'e warra biroo dirqisiisanii too konseeshinii warii argatanii biyyatti deebi'uudha jechuudha. Akkan oduu argadhetti waraana keessatti ijoollee Oromoo hedduu akka miidhaman dhaga'aa jira. Waraanuma bira jirutu tokko tokkotti godhanii ajjeesisan kan jedhu kun xiqqasha nama aarsa. Hedduu nama aarsa. Dhala Oromoo ta'uudhaan identify ta'ee ajjeefamu sirrii miti. Kan biroollee akkas ta'uun irra hin jiru jedheetiin aman akka nama tokkootti. Inni kun egaa konfliktii kaasee jechuudha.
konfliktii kaase kanarratti immoo namni yeroo ajjeefame mootummaan giddugalaa taa'eetu walaaloo jechuun hedduu nama dhibaa otuun si kadhadhu yoo kan na dhooftu ta'e ofirraa si dhorkuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf tarkaanfii mootummaan amma fudhachaa jiru birmadummaa biyyaa eegsisuun sirriidha ejjennoo jedhu qabaachuudha paartiin keessan. Waa'ee TPLF namni ammaan tana booda waan amma kaabatti yookaanis sameenis ajaja kaabaa akka jedhamu kanarratti waan raawwatame achi keessatti waan ta'aa jiru kanaan TPLF hammeenyasii akkanaa jedhamee bal'ifamee ibsamaa jira malee addi bilisummaa Oromoo kana dura waggaa 30 dura waa'ee hammeenya TPLF waa'ee gartuu kanaa akka gaariitti ibsaa ture jechaadha. Ibsaas ture hanga ammaatitti. Waanuma addi bilisummaa Oromoo ibsaa tureetu maayii kanarratti deebi'ee immoo dhoohee hundinuu ammaan tan afaan tokko ta'ee dubbataa jechaadha. Addi bilisummaa uummata Tigraay fi addi bilisummaa Oromoo bar dhaaba akka dhaaba siyaasaatti sadarkaa riphee lolaatti yeroo turemirraa yeroo dargii lolamurraa kaaseeti hariiroo qabnaa turre jechaadha. Dhaabni kun lameen akka gaariitti wal beeka. Dhaaba kana lameen caalaa kan wal beeku hin jiru. Jalqabumarraayyuu yeroo walitti dhufamee wal gargaarree waliif tumsinee qabsoo gaggeessaa turre san keessaa kaaseeti kan hammeenyi isaa baratame jechuudha. Kunis fakkeenyaaf amma Oromiyaa keessa yeroo dhufan osoo Oromiyaan dhufin isaan Oromiyaa keessa dhufanii haala adda addaa yeroo argan keessatti sammuun isaanii hedduu jijjiirame. Akka isaanii duraan itti yaadaa turaniif akka immoo Oromiyaa keessa dhufanii eega uummata lafa jireenya waan adda addaa argan booda sammuun isaanii jijjiirame jechaadha. Kanaaf waliif tumsinee waliin jiraannee biyya keenya keessatti jiraanna akka jedhurra jijjiiramanii akkamitti humna kana cabsinee Oromoo kana balleessinee Oromoo kana qabeenya isaatii fi walumaa galatti gabrummaa jalatti deebisnaa akka jedhurratti yaadaa turan malee uummata Oromootiif yaaduu dhiisan jechaadha. Yaadan uummata Oromootiif. Kanaaf gaafas irraa kaasee wallabbiinuu ka'ee Oromiyaa keessa akka deemanii bahaa godhame biyya isaaniitti deebi'an. Achi boodaan ammoo hariiroon jiru addi bilisummaa TPLF fi ABO jidduutti hariiroon hammaataa deeme akka Oromiyaa keessaa ol dhufne isaan nutis biyya keenya keessatti nuutu falmatee iftaanee Oromoon iftee diina keenya ofirraa deebisnaa akka jiru irratti murteeffatee jechuudha ABO'n. Haa ta'u ammoo haala ji'oopolitiksii naannoo kanaa ture irraa kakkee gaaffii uummata Oromoo rakkoo uummata Oromoo kanaa fedhiin qaban hundinuu keessummeessu hundi isaaniitu maaliif uummanni Oromoo yoo bilisoome biyya isaa irratti bilisummaa isaa argate bilisummaadhaan jiraate nu hundi hin jiraannu akka jiru fudhatan jechaadha. Kanaaf sanarraa kan ka'e hariiroon uummata Oromootii fi hariiroon TPLF jidduu hariiroon adda bilisummaa Oromootii fi hariiroo TPLF jidduu bara 30 dura kabadee fi kan tortoree fi kan hammaatee fi kan diinummaati malee kan firummaa qabaannee hin beeknu jechaadha. Haa ta'u ammoo deemee lolame takka wal lolaa takka nagaa ta'a haala akkasiitiin deemee dhufee boodarra haalli waliigalaa biyyattii kana keessatti jirus yeroo gara adda addaatiin qabsoon dargiin kufee addi bilisummaa Oromootis chaartara keesseen mootummaa cehumsaa TPLF, EPLF, OLF yeroo ijaaramu kana keessatti hireen waliin dalaguun ni jiraataa akka jedhamu xiqqoo abdatamoo osoo hin ta'in yaadamuun ni ture jecha abdii hin qabna addi bilisummaa Oromoo duraanuu beeka. Kanaaf ni tattaafatame. Gaafasiis hammeenya TPLF qaburraa akka ka'e wanni kun sun hanqate jechaadha. Jibbansa adda bilisummaa Oromoo irraa qaban, jibbansa uummata Oromoo irraa qaban, jibbansa walumaa galatti uummata Oromoo qaban caalaa biyya kana keessatti isaanis ol aantummaadhaan biyya kana dhuunfatanii qabeenya fi godhachuu yaadurraa kan ka'e hammeenyi sirraa akka ka'e adda bilisummaa Oromootiif adda TPLF jidduutti rakkoon jiru ammas deebi'ee dhoohee gara lolaatti jijjiirame jechaadha. Hariiroo lolaati kan qabaachaa turre malee hariiroo firummaati miti. Amma yeroo bara dheeraa kana keessatti TPLF uummata Oromoo irratti gochiin raawwate kan lakkaa'amee dhumu miti. Gaafa haalli biyya kanaas jijjiiramutti nuti waan uummanni TPLF uummata keenya godhe ifatti bahuu qaba akka jedhu qabaachaa turre falmaas turre jechaadha. TPLF uummata keenya irratti gochaa raawwate dhiifama gaafachuu qaba. Dirree bahee dhiifama gaafachuu qaba jennee isana dhiibaa turre jechaadha. Haa ta'u immoo isaan gaafa durirraa kaasee akkuma jaalibsaa reeffa tuqetti jaalna dhiifaa qofa osoo hin ta'in karaa bahaa warreen akka Mustafaa Idris, Badhaasoo Ijeefaa
namoota naggaadota ta'an sadarkaa adda addaa kan jiran namni lakkaawameen dhumu jechuudha kan isaan dhabamsiisan kan isaan sadarkaa adda addaatitti biyya akka hin jiraanne kan godhan kan nagaan beekaman hedduutu jira. Sun hundi bakka haa argatu isaan kunis ifatti haa beekamu kan jedhu yaadamaa ture jechaadha. Sun hundi hin taane. Kanaaf isaan kun durumarraa kaasee adda bilisummaa Oromoo jarri kun TPLF jechuun murna garee shiftaa garee dantaa ummataaf hin qabne garee ummata biyya bulchuuf deemu osoo hin ta'in ummata saamuuf ummata balleessuudhaaf ummata deemu ta'uusaa garee sun ta'uusaa ibsaa ture jechaadha. Kanaaf akkasittuu ilaalamaa ture jechaadha. Eega dhufnes kanuma irratti hojjetaa turre kanuma ibsaa turre boodarra ammoo ammaan tana kaabatti akkas ta'ee murni kun kana dalagame yoo jedhamu kun hujuma isaa kan agarsiise malee waanuma dura amaluma isaatii fi waanuma godhaa beesan ammas agarsiise malee nama shawwadu namatti qoosuu waan kijiba sobaan deemuun kun waanuma bara dheeraa umrii isaanii jireenya isaanii keessatti dalagaa turan achitti ammaan tana agarsiisan malee haaraa miti jechaadha. Kanaaf amma hundi nu argeeti afaan tokko ta'ee akkasii kun TPLF akkasii murna akkanaati jechaa jira malee kun bara dheeraa waanuma isaan amala isaaniitii fi itti ijaaranii fi hojiidhaan bara 30 caalaa dalagaa turan ammas agarsiisaa jira. Isaan amma maal jedhu humna federaalistiiti nuti kanaafi uummanni sabaaf sablammoonni hundumtuu nu bira dhaabbachuu qabu kan jedhu kanaan deemu keessatti yoo amma uummata Oromoo qoqqooduu keessatti abaawunis nu duukaa hojjechaa jira kan jedhu hin kaasu. Mee dhimma kan akkamittiin ilaaltu sin akkamittiin xiinxaltu? Federalistii TPLF yaadeetu hin beeku. Dhimma federalistii kanaawu addi bilisummaa Oromootii fi TPLF EPLF akka Londonitti walga'iin godhamee deemaatii biyya kana isin jaaraa waliin biyya kana qajeelcha akka jedhamu waliigaltee fi marii Londonitti godhame irratti yaadni kun dhufe jechaadha. San booda immoo yaada kanaa kan maddisiise adda bilisummaa Oromooti malee TPLF miti. TPLF qubayyuu hin qabu. Achi keessatti ummanni sabaaf sablammoonni ummanni sabni hundinuu biyyattii kana keessatti walqixxummaadhaan mootummaa waaltaa tokko waliin haa jiraatamu. Central government haa ijaarrannu namoonni immoo ummanni sabni hundinuu mootummaa mataasaa haa ijaarratu kan yaada adda bilisummaa Oromooti malee kun ka TPLF federalist ta'uu hin dandeessu. Bu'uuruma isi gaafa qabsoo goone jedhanii isaan wal ijaaranii TPLF daddabiititti gaafa if ijaaraniyyuu Tigraay mataa isiititti biyya if dandeessee ijaarrannaa jaaniitti qabsootti ka'an malee federalizmiidhaan biyya kana bulchinaa jedhanii hin kaane. hin qaban kijiba isaaniiti jechuudha. Kanaaf maaliif kana jedhu amma yeroo isin amma achi taa'anii keessumatti yoo egaa maqaleetti deebi'anii booda maaliif dhimma kana yeroo baay'ee irra deddeebi'anii kaasu? Irra deddeebi'anii kan kaasanii fi yeroo ammaan tanaa keessatti sirni federalizimii kuni sabaaf sablammoota ummatoota biratti fudhatama argate jechuudha. Gaariidha yaada jiru yoo akkasitti biyyi kun jiraatte barbaachisaadha ka jiru yaada sana waan fudhateef jecha yoo nutis yaada sana fudhannee isaanitti if makne badiin keenya sun hundinuu nuuf dhiifamuu danda'a. Irraanfatamuu danda'a. Kajuuni malee fedhii isaaniitii fi yaada sanaa warri TPLF isaan keessatti dahatanii akkuma baran waanuma baran sana hojjechuudhaaf kan itti deeman malee itti amananiitii miti. Sagantaa isaanii keessa amma heera biyyattii kana keessatti yoo fudhannee sirna federalizimii kajuu kana mee guyyaan isaan guyyaa tokko hojiirra oolchan eessa jira? Hin jiru. Maqaadhaaf ni jira. Guyyaan ammoo wanni kun kabajamee hojiirra oole hin jiru. Isaan immoo waliin nutu sirna federalizimii kana fidee jedhanii jechaadha. Hanga deemanii kun amma maqaletti galanitti guyyaa tokko waa'ee federalizimii irratti sirni kun kabajamuu qaba jedhanii falman tokko illee nu hin jiru. Kanaaf irra deemaa ba'an, diigaa ba'an, qubaayyuun qaban waan san isaan. Kanaaf isa kana ittiin afaan faajeessuuf, ittiin burjaajeessuuf, ittiin ummata kana ammas deebisanii wal afaan deebisuudhaaf akkuma amma dura baran sanatti jechuudhaaf waliin dha'uudhaaf malee federalistii itti amananii jechaadha isaan. Waraanatti fufna jecha asiin immoo araaramoo gaafachaa jiru. Mee ejjennoon adda bilisummaa Oromoo gama kanaan qabume maali akkamittiin ibsama? Gaaffii bareedaadha kan jaallatoomsatti waa dabaluu barbaade yoo na hayyamte. Tole. 1986 akka lakkoofsa Awurooppatti 87 gidduu
anaaf jaalladhii fi guddataa ture Mogadishoo turre waraqaa wayii baasan maal kan jedhu Marxist Leninist Tigraay isaanis ijaaranii adda bilisummaa Oromootis Marxist Leninist organizationii tokko dhaabe kan ilaalcha yookaan ideoloojii dafqaan bulaatiin paartii hoogganamu tokko ijaaranii biyya tana bulchuu kan jedhu qabaachaa turan isa federaalizimii jedhu sana hundeedhaan kanan turre. Isa kanarratti maal jedhan yeroo adda bilisummaa Oromoo resist godhaa deemu maaliif achin ture Oromoon of hoogganuu hin danda'u. Warra adda bilisummaa Oromoo kun warra burjaadha jechuun piti burjaadha kan jedhu qabaachaa turan. Fundamentally isaan haalli yeroo dirqee federalizimii haa fudhatan malee kanas eenyu akka afaan kaayanii beekna negotiation irratti delegationii dhuma adda bilisummaa Oromooti haalli addunyaas dirqee fudhatan malee keessoon isaanii Marxist Leninist sanuu kan warra Albaaniyaatu hordofaa turan Enverooja nama afuura nama hin baasifne ilmaan Albaaniyaa fixaa ka ture isa sana akka fakkiitti fudhataa turan jechuudha. Kanaaf inni federalizimiin jedhu sun isaan biratti golgaa godhatanii haala ittiin saamani malee waan biroon turre amma fakkeenyaaf yeroo dura dhufan yeroo federalizimiin bakka adda addaatti ijaaramu eenyutu shaggar bulchaa ture Salamoon Xiimoo fa'i kijiba ni jiraami namootatu Oromiyaas ka bulchaa ture isuma garummoo pirezidaantii jira jedhama inni kun feekiidhuma. Lammaffaa egaa achi galanii immoo humna federalizimii har'a imimmaannachaa Oromoodha ka bo'an kun maal godhaa ba'aniiti imimmaannachaa bo'u amma. Federalizimiin badee jira maal isaan boodamii Sidaaman kan gama federeeshiniitti dhufe waan jiru. Konstitushiniin biyya kana immoo ni hayyamaa fi murna aangoorra jiru hin hayyamu. Konstitushinii keessatti single word jijjiiruudhaaf bakka itti referendama barbaadu jira. Bakka itti paarlamaan murteessitu jira jechuudha. Kanaaf otuu konstitushiniin kun hin jijjiiramin federalizimiin kufee maarree jedhanii kan eenyu jedhan kana scapegoatidha malee waan biroo miti namoota biroo gowwoomsuudhaaf akkasi kan biroo ilaalchi keenya yeroo hunda politikaa biyya kanaa keessa mariidhaan furamuu qaba jennee amanna. Mariidhaan furamuu qaba yeroo jennee amannu namni marii didee immoo qawweessatti kaasu stiil mariidha jetteetuma jala teessee hin dhaawamtu jechuudha. Ofiif sirratti impose godhan yookaan immoo sirratti dhiiban jechuudha. Kanaaf ammas ta'e fuuldura qora qalbiin dhaabota siyaasaa biyya keenya keessa jiru qora qalbii dur 1960 70moota 80moota keessa turerraa bahuu qaba. Mootummaa paartiilee ijaaruu otoo hin taane mootummaa uummataa ijaaruu kan jedhu sanatti deemutu irra jira. Uummataaf carraa kennu sagaleedhaan uummanni naannoo isaarraa isa eenyu akka bulchu otoo filate furmaata. Addunyaanis 1960 fi 70 irraa adda jijjiiramee jira. Dur 70 fi 60 keessa aangoon qawwee irraa madda jedheeti namuu qawwee baattata jechuudha. Garuu qawwee irraa maddu amma scientifically proof godhaa kan dhufe aangoon sagalee ummataarraa yookaan immoo maali baalet box irraa madda. Inni sun tasgabbii fida, guddina fida, nageenya fida, barzireetii ummataa ol kaasa, xiiqii uumetoo namni nama ajjeese yeroo hunda nagaadhaan ta'a jechuu miti. Ati ajjeefnan nu ajjeefamta yookaan heeratti dhiyaatta. Kun beekamuutu irra jira. Ikonoomii biyyaatiif illee hawaasummaaf illee karaa nagaatis sagalee uummanni itti kennate abbaa isa bulchu yoo filate irra tasgabbii maaliif isatu filate waan ta'eef ni kabaja self confidence qaba jechuudha. Amma kan ta'aa jiru garuu warri qawweedha afaan qawweerraa aangoon madda jedheetu kaleessa qabsaa'aa ture ammallee yaada sanirraa deebi'uu dhabuu garsiisa. Inni kun moggaa hundaanuu jiraachuutu irra jira. Karaa mootummaatiinis achi keessa seenanii waan godhaa turan beekamaadha. Paartiileen biyya kana keessa jiran kanarraa qulqullaa'uu qaba jedheeti namana ani gama kiyyatti. Akka abaa'otti immoo mariidhaan furamuun barbaachisa. Garuu eega tarkaanfii fudhataniif immoo heeratti dhiyaachuutu irra jira. Nama fixanii seeratti dhiyaachuutu irra jira. Amma gam tokkoon akkasii nama kaastanii duragaa
abbootiin amantaa namoonni beekamoon bakka bu'oonni paartiilee adda addaallee aga Maqaleetti deemanii araara wayyaa dubbiin kun nagaan furamuu qabaa kan jedhu kaasaa turanii yeroo sana araara fudhachuu hin dandeenye inumaayyuu murtoo manni maree federeeshiniis dabarsee diiguudhaan filannoo mataa isaanii geggeessan bu'uura heera mootummaa kan hin qabne jechuudha. Kanarraa ka'ee amma yeroo ilaaltan kam tokko nama waraanatti nageenya kabachiisutti galamee jira asiin immoo araara gaafachuutu mul'ata. Amma waan kun garamitti deemuu qaba akkamittiin xumuramuu qaba jedha. Ani akka yaada keenyatti akkuma ibsa keenya irratti keenyatti namni yakka dalage heeratti dhiyaachuu qaba. Yakka dalaganii jiran jennee amanna. Maaliif egaa waraana keessa namoota Tigraay fi namoota TPLF influence qabanii fi kaan nama dhahuu jalqabanitti namni biroo ajjeefamee jira jechuudha. Waraana biyya irrattis tarkaanfii fudhatanii jira jechuudha. Inni kuni isaan harka kennatanii karaa nagaatiin galaniitoo heerri waan jedhu dhagahuu qabu malee negotiationii maalirratti negotiate goota. Negotiationiin duraan hafe otuu rasaasan banii. Eega baname booda immoo maal negotiate godhuudhaa deemu isa jedhu san yeroo laaltu of save godhuudha. Haa ta'u garuu namoonni dhuman immoo ni jiru. Eenyutu itti gaafata? Isaantu itti gaafatamaa jechuudha. Ammas sobamuu hin qabnu, sobamuun hin barbaachisu. OLF fi TPLF akka gaariitti wal beeku jedha amma duras. Waa hedduu irratti walitti tapha siyaasaa hedduu waliin gaggeeffamaati kaas gaame jechuudha. Waan araaraa kanas bari addi bilisummaa Oromoo TPLF wajjin marraa 15 caalaa waliin yaalamee ture. Araara isaan amma an akka kiyyatti akkaan argetti araara ka ja'an kana araaraa fi miti isaan kan deeman. Araaraa miti. Yeroo rakkatan yeroo ittiin bitachuudhaaf haala mijeeffachuudhaaf ammas miliquuf gartee badii biraa caalaa ammas dalaguudhaaf kan ittiif qopheessuudhaaf yeroo muddaman kan dhufu malee tolaa fi miti. Muuxannoo isaanii wajjin qabnu irraa hin baanaa jechaadha. Kanaaf amma haala waa'ee araaramaa ka jedhurra yeroon araaraa dabree jira. Isaanuu fixataniitu isaantu eegalee mi amma lola? Isaantu eegalee bara. Isaantu labsate. Ni lollaa mootummaa kanas ni kuffifna yeroo gabaabaa keessatti ni xumurra warra federaalistii wajjin taane biyya kana dhuunfannaa jedhanii labsatanii mi. Isaanii miti amma ka araaraan barbaadan kanaaf lolaaf jechuudha. Kanarratti yaani yeroon araaraa dhume waan jiru jecha kanarra yeroo mootummaaleen yeroo isaa yoo gubuu baate gaarii natti fakkaata. Waan araaraa kana wayyaanee abadan addi bilisummaa Oromoo in amanu yaadullee fakkeenya biraa kibbatti jaalgammachiis dhaabaa miseensa koree hojii raawwachiistu addi bilisummaa Oromoo yeroo hedduu naannoo kibbatti walitti bu'iinsaatu ture TPLF fi ABO jidduu ni araaramnaa jedhameeti hayyee araarri haa godhamu mee dhaqaa jedhamee jaalgammachiis ajajaa miseensa koree hojii raawwachiistuuti dhaqame. Jilli tokko isaa wajjin qophaa'e. Yeroo jilli sun dhaqutti araarri hafee lolatti deebamee jaalgammachiis ni ajjeesan. Lolatti seenanii waan barbaadan godhan bahatti an mataan kiyya yeroo sanatti laayizen koomitee waliin hojjechaa turre bakka adda addaatti araara jennee gaggeeffamaa ture. Dirree dhawaa keessatti lolli uummata isaa fi uummata Oromoo jidduutti ka'e. Isin araarsina jedhamee TPLF isintu lola kaase jedhamee hayyee kootta jedhamee araaramatti seename. Yeroo araara seenamutti isiniitu badii qaba jedhanii jaalburii sofaa hidhatti naqan. Kanaaf yeroo bitachuu fi yeroo bitachuu fi sobuuf malee waan araaraa hin qaban. Morkattoonni keessumatti paartiileen morkattootaa yeroo kana keessa akkamiin wal bira dhaabbachuu qabu? Maal gochuu qabu gara kanatti otoo dhufne? Yoo mucaalaa yeroo ammaa keessatti uummanni Oromoo waan karaa adda addaatiin itti haasoon kijiba soba sammuu ritaartite sammuu butute kan uummata keenya yeroo ammaa keessatti akkas taatan kunis maali warruma kaleessa afaan biraa haasawaa ture arrammoo waan biraa haasawu kana dhiifne yeroo ammaan tanaa keessatti uummanni keenya keessattuu uummanni Oromoo tokko ta'ee addi bilisummaa Oromootis akkuma ammaan dura falmaa ture ta'e falmaa isaa itti fufee paartiilee morkattoota biyyattii kana keessa jiran wajjinis tokko ta'uudhaan haala ammaan tana TPLF deebi'ee ijaaruu fi soba isaa ammas deebisee uummata siyaasaa tapha siyaasaa oofu kana osoo hin dhagayin
tokkummaa keenya deeffannee tokkummaadhaan waan kana dura dhaabbachuutu nu barbaachisa. Kanaaf yeroo ammaan tana keessa kana caalaa cabsuun wanti fardiin hin jiru. Isa kana karatti dhaabne isa kana cabsinee isa kana eega bakka itti godhee booda san boodaan nuti waan fedharratti haala fedharratti waliin teenye mari'annee waliin dhaabbachuudhaaf waan hundaa'u akkuma amma jedhametti reefus as keessaa jaalibsaan kaasetti mariitti waan amanuuf jecha adda bilisummaa Oromoo mariidhaan waa hunda furmaatatti godhuu irratti waan amanuuf itti deebinaa kan ammaan kanatti ammoo tokkummaadhaan waan kana dura dhaabbannee falmachuutu nu barbaachisan jedha. Daruu ibsa waan itti dabalu. Waan itti dabaluu jiraadde yeroo hedduu waan tokkummaa Oromoo kana hin dubbatama reetarikiidhaaf warri dubbatanis ni jiru jechuudha dhaadannoodhaaf warri dhugaadhaan immoo itti hojjetanis hin jiru. Tokkummaan kun ana yoo sarfi godhe malee namni biroo nama biroo ta'uu irra hin qabu kan jedhus hin jira. Maaliif yeroo dheeraa waan kana keessaa qooda fudhadheen jira. Eega biyyatti gallees dhaabota siyaasaa Oromoo wajjin warra alagaa wajjin illee marii adda addaa keessaa qooda fudhadheen jira. Xumura irratti rakkoo qaba. Xumura irratti rakkoo akkamitti qabaata? Dubbiin kun iigoo fakkaata. Bakka aangoo sana fakkaata. Lammaffaa hoogganoonni dhaabota biyya kanaa hedduusaa ka warra saboota adda addaatis namoota baay'ee umuriidhaan turan 60-70 keessa kan ture. 70 keessa haala EPRP dhageessanii yoo jiraatte dhaabonni siyaasaa zamana dargii turan wal ajjeesutti deeman siyaasaadhaaf jecha. Inni sun biyya kana carraa agartee jijjiirama biyya kana keessa dhufu hin gufachiise jechuudha. Tokkolleen sarvaayiviin goone immoo wal ajjeessuudha. Maaliif ibsaa nagaa akkana jedhee yookaan ganama natti erganii ajjeesisu yookaan si ajjeesisu ajjeechaan politikaa kun aadaa biyya kanaa ta'ee jira jechuudha. Inni kun hafuu qaba. Dhugumatti hafuu qaba. Yoo kun hin hafne kompleksiidha biyyi kun. Maal jechuu kiyya saboota 83tu jira. Kalara hedduu qaba jechuu kooti. Of eeggannoodhaan mirga saboota birootis kan ofiitis akka sirriin ejjetamne gootee deemuu barbaachisa. Yaada sabaa fudhatee waan ka'uuf hattuunis saba himachuu danda'a nama ajjeesetoo waa hedduutu jira. Akkanumatti ori'uudhaan furmaata godhuun danda'amu suni marii suni haala san tasgabbeessuudhaaf godhame keessawuu dhaabota Oromoo fi dhaabota siyaasaa warra Amaaraa. Sun immoo amma guddatee saboota fi sablammoota hunda dabalachuu qabaa kan jedhutu jira. Gara birootiin immoo morkitoonnis marii kophaatti gargeessaa jiranii haala biyyoolessaa marii biyyoolessaa kana wanti kun walitti dhufee cimuutu irra jira jechuudha. Waliigaltee biyyoolessaa uumuu jechuun dhaabonni kun waliigaltee at least middle ground irratti wal ta'uu yookaan immoo karaa walakkaa irratti wal ta'uu malee yaada kiyya fudhadhu kan jedhu sun biyya kana keessa ta'uu hin danda'u. Ameerikaa keessa hin taane jechuun sagalee uummataatu olaantummaa qabaata yeroo sana. Atis yaada kee dhiyeessita innis dhiyeessa sammooda uummatatu eenyu. Bakki itti walii galuu dandeenyu karaa nagaatiin uummanni sagalee isaa akka kennatu gochuu irratti dhaabonni siyaasaa gufuu ta'uu qaban kan jedhu sun saraaramee too beekamuutu irra jira jechuudha. Tokko san. Kan lammaffaa dhaabota siyaasaa Oromoo ammatti kan godhuun irra jiru jenne yeroo dabree marii naannoo Oromoo kan akkamitti qindeessina kan jedhu irratti yaada dhiyeessinee ture. Tokko dhaabonni siyaasaa Oromoo dabalatee hayyoonni Oromoo dabalatanii abbootii gadaa mootummaa naannoo Oromiyaa illee dabalatee civic organizationii Oromoo visible ta'an mul'atan hojjetan dhimma Oromoo irratti kana hunda dabalatee mariin tokkotu godhamee kan jedhu. Mariin Oromoo yeroo hunda hin jalqabama xumura isaatu rakkoo qaba. Ammas garuu gara mariitti deebi'uun garaagarummaan ilaalchaa jiraachuu danda'a. Akka poolitikaatti garuu tokkoomuu irratti bittinnaa'uu Oromoo xiqqeessuu keessatti gara tokkootti fiduu irratti ammayyuu ciminaan maaltu hojjetamuu qaba? Isa kana gaa kan jennu walga'iin tokko godhamuutu irra jira. Oromoo kan wal taasisu. Dhaabota siyaasaa Oromoo qofaa miti. Civic organization abbootii amantii abbootii gadaa hundaa'uu dabalachuu qaba. Dargaggoota Oromoo dabalachuu qaba. Maaliif hegereen biyya kanaa yookaan hegereen Oromoo kan isaanii waan ta'eef
isaan immoo har'a yoo kan balleessan ta'e boruufis isaaniifis waan hin taaneef qeerroon Oromoo tasgabbaa'ee bilchaatee hegeree mataa isaa fuulduraa tolfachuu qaba. Inni kun immoo karaa nagaatiin sagalee uummataatti amanuudhaan kan deemamu malee karaa birootiin kan ta'u ta'e jeequmsa tapha hin barbaachifne keessa seenan. Oromoo fi Oromoo gidduu rakkootu ka'a. Eenyu tokkotu jira beektaa warri TPLF. TPLF jechuun uummata Tigraay jechuudha. Tigraay jechuun TPLF jechuudha. Konnoteeshinii sun hin dalagu. Oromoo birattis hin dalagu, saba biroo birattis hin dalagu. Kanaaf akkasitti justify of godhuun qabu Oromoon. Justify kan of godhuu qabu guyyaa maanideetii uummanni Oromoo karaa sagalee isaatiin isaa kenne guyyaa sanillee beeki ani Oromoodha jechuu hin danda'u. Bulchiinsa fi isa file malee garaagarummaan isaaf voot godhe yookaan sagalee kennee fi kan hin kennini waan jiruuf hundaafuu hojjechuu qaba malee ana Oromootu na file jechuu hin danda'u. Institutionii sana bakka bu'ee jedhameeti itti kenname malee kun akkuma Ameerikaa ergitu kan. Ammayyaa'uu qabaadha. Ammayyaa'uu qaba. Ilaalchi kuni ammayyaa'uu qaba. Yoo ilaalchi kuni hin ammayyoofne ani sirraa yaada addaa qabaadhee waan ta'eef ati ibsaa nagayoo akkas Oromoo miti naan jechuu hin dandeessu. Akka sagantaa adda bilisummaa Oromootti Oromiyaa keessa kan jiru sabaaf sablammoonni hundi lammii Oromooti. Lammii Oromiyaati. Whatsoever Oromiyaa jettu Oromoo jettu. Mirga qabu sagalee kennachuudhaaf. Filuufis mirga qabu, filamuufis mirga qabu. Kana addaatti kagoone kora waxabajjii 28 bu'uureessaa asitti bara 2019 goone irratti jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo paartii biyyoolessa Itoophiyaati akkasitti galmaa'e. Kan Oromiyaa qofaa miti. Yookaan kan Oromoo qofaa miti. Saboota hundarraa'uu deeggarsa argachuudhaaf hojjechuudha. Rakkoo keenya of keessatti fixannee saboota biroo irratti hojjechuu dadhabuun keenya hanqina. Tole akkas taanaan meegaa amma shirra TPLF yeroo baay'ee fayyadamu. Murni muraasi kun akkas hin kaastan egaa TPLF fi uummata Tigraay tokko taasisuunis balaa qaba sirrii miti jettaniittu. Murni kun Oromoo qoqqooduu keessatti akkasin amma laaltan amma akkasin kaasaa jirtan nageenya kan hin jiraanne waan akka Oromoon uummata Amaaraas haa ta'u uummata biraa waliin nagaadhaan akka hin jiraannetti godhanii kaasuu fi walitti buusuu yaaluun kunis hin mul'ata. Kunoomee akkamittiin cabuu qaba? Isa kana ka cabsuu danda'u uummata Oromoo mataa isaati. Maaliif sabaaf sablammoota biyya kanaa ol lammaadhaan zamana dheeraa jiraata. Walirraayis wal fuudhee jira. Isa kana bakka biroo geessuufis ta'e inni bakka biroo dhaquudhaaf carraan hin jiru. Kana hubachuu qaba. Lammaffaa murni TPLF Oromoo fi Oromoo wal dhabsiisuu irratti durumaanuu qooda fudhatee jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo OPDO jaaru OLF wajjin wal dhabbii uumuuf. Kuni categorizationii gartee hin barbaachifne fiduu irratti addi bilisummaa Oromoo waan kana protest yeroo godhu isaan biyya bulchuu hin danda'an biti burjaadha Marxist Leninist organizationii kan Oromoo biroo jaarraa jedhameeti ta'e jedhameeti sun advantagein politikaa mataa isaaniitii jecha eega biyya seenanis kanuma hojjechaa turan. Macmillan political theory kan jedhamtu jira yeroo saba tokko bittu adda babaaftee qora qalbii isaa kan kana dura inni kara qilleessatiin kan baddaa jiruu fi kan gammoojjii jiru bifa addaa qaba uffanni isaa illee adda maal qilleessatu impaaktii irratti qaba beek inni fedhee fi miti lammaffaa quunnamtiin shaffisaan isa gidduu jiraachuu dhabarraa kanarratti hunda dhimma ba'anii Oromoo divide godhu irratti turan. Waan hin mul'anne waan xiinxaluu qabnu hedduutu jira jechuudha. Structure Oromoo akka hawaasummaatti qabu kana daayiverti godhanii jijjiiruu barbaadu. Walitti naquu barbaadu jechuudha tokkummaa isaa laaffisu. Maalayyaa saba biroofi fi saba biroo. Maali adda bilisummaa Oromoo nama nyaata jechuu jedhanii himaan turre saboota fi saba lammii biroo irratti akka bulguutti fudhatu namni kun. Kanaafi waan agartee daameejii naashinaalizimii Oromoo irratti TPLF fide kan waggaa lama dura jiru ni beeka. Kan waggaa lama dura dhalate immoo hin beeku. Nuti warri bubbulle tolchinee beekna. Maal akka nurra gahe. Maal akka uummata Oromoo irra gahe. Kanaaf uummata Tigraayitii fi uummanni TPLF tokko isa jedhu sun
totally absurd political philosophy takka mul'ateen beeku. Uummanni Tigraay hin rakkate ilmaan itti dhabe waan argatan jiru. Ammas yoo ta'e akka dhala Oromoo tokkotti uummanni Tigraay hedduu na gaddisiisa. Maaliif wareegama guddaatti kafale ammas immoo hostage ta'ee jechuudha. Kanfameet irra taa'amaa jira malee mirga agartee waa dubbachuun qabu. Warrummaan oppositionii asii deeman tumamanii deebi'uumi kanummaan beekame kan hin beekamne akkam ta'a. Kanaaf isa akkasii sana politikaa biyya kanaa keessatti dhiisuutu hedduu bareedaadha. Maaliif misguided political targetii misguided outlook yookaan immoo ilaalcha dogoggoraa tokkoon galii gahuu hin dandeessu. Kanaaf connotationin akkasii sun Oromoo birattis ta'e saba biratti gaarii natti fakkaata. Dhaabni siyaasaa dhaabuma siyaasaati. Mootummaan kan uummataati. Maal jechuu kiyya yoo agartee filosofiidhuma warri Giriikii dura lafa kaa'isanii yookaan immoo uummanni Oromoo age grade democracy gadaadhaan deemu saniin illee deemne kan isa bulchu uummatatu filata. Bakka bu'ummaan uummanni kennate sun absoluutidha. Hamma isaaf hojjetee itti gaafatama isaa eenyu jedhatti. Yoo immoo itti gaafatama isaa dide uummanni sun sagaleedhaan kaasaa jechuudha. Biyya kana keessa kan jiru garuu itti gaafatama uummataa otoo hin taane itti gaafatama paartiiti. Inni kun ta'uu hin qabu. Dhaamsa adda bilisummaa Oromoo amma taatee kana wajjin wal qabatee yeroo kana wajjin wal qabatee qabu tariitii filannoonis fuuldura dura jira. Yoo wanti kun goolabame gara sanatti deemama jedhamee kaa'ameeti kan inni jiru. Qophii inni qabu. Keessatti immoo bakka lama taphachuu amma fakkeenya paartilee Oromoos haa ta'u paartileen kaanis TPLF duuka gam tokkoon asiin immoo gama biraatiin dhaabachuun kunis jira waan ta'eef mee gorsa yookaan immoo dhaamsa akkamii qabdu dhaamsa maal dabarsitu kan jedhu fudhanna. Asirratti akkumaan jalqabarras ibsuu barbaadetti ammallee fuulduras TPLF uummanni Oromootiif adda bilisummaa Oromoo akka itti ilaalan haala ammaan tana burjaajii afaan faajii uuman kanarraa uummanni keenya ba'uudha qaba. Ifaan ifatti adda bilisummaa Oromoo baroota 27 caalaa san duras dabalatee yeroo dheeraa wal falmaa ture akka diinaa hariiroo diinaatiif hariiroo lolaati kan nufi TPLF jidduu jiru malee kan nagaatii miti. Kanaaf isa kana yeroo ammaan tanaa keessatti ammoo karaa firaatitti karaa gartee walii tumsuutti kan jedhamu kun abadan pilaaneeta biraarraa Oromoo dhufe yoo ta'e malee ka Oromiyaa keessa jiru yoo ta'e baay'ee nama gaddisiisa nama dhukkubsalleedha na dhukkubsa. Kanaaf isa kana uummanni keenya akka gaariitti diina kaleessa isa cafaqaa isa lafarraa haxaawee rakkoo arraan tana uummanni Oromoo himatu kana hundaaf ka isa ga'e fira godhatee isaan kun nuufi nu tumsanii bilisa nu baasan kan jiru abadan sana caqasuu dhaga'uu siin qabu jecha Oromoon aan ammallee dhaaba namarratti hirkatee hin beeku jechuudha. Ifirratti hirkannee bilisoon ifirratti hirkannee rakkoo keenya furan iftaanee jiraanna malee nama leellisaa hin jiraannu jechaadha. Kanaaf uummanni keenya tasgabbaawee qabbanaawee ilaaluu qabaan jedhe jechaadha. Kanaaf abadan murni TPLF yeroo ammaan tanaa keessatti haala ammaan tana dhalate kana ka duraan uumes isaanii ammas kan uumanii daran waan kan ibiddatti shidaa jiranis isaanii jechaadha. Isaan kun baduu qaban akka kiyyatti. Kanaaf isaan kun Oromoodhaaf salphina jechuudha arraan tana. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo alaabaa TPLF wajjin wal cinaa qabanii salphina guddaadha jechaadha. Kanaaf kan huursoo kan harbaa Oromiyaa guutuu keessatti gochi isaan ummata keenya daddalagan irraanfatamee haala akkasii ta'uun baay'ee nama gaddisiisa. Kanaaf uummanni keenya waan karaa adda addaatiin olola hin taane olola sabaa kijiba dantaa namoonni gariin dantaa qabaachuun mala ta'a warreen dantaa qaban sana jala deemu osoo hin ta'in addi bilisummaa Oromootii fi uummanni Oromoo waan keessa dabrees hubatee fuuldurallees iftahee deemuudha qaba malee namarratti keessattuu murna isa lafarraa dhabamsiisaa ture wajjin dhaabbachuun abadan ta'uu qabu. Kana
dhaabbataniif ilaaluu qaban. Kun ammoo waan ammaan tana mirga amma uummanni Oromoo argataa ture kanaas bara kan akkuma ati reefu kaafte kan yeroo gabaabaa reefu qeerroo fi qarreen itti dhumanii 5,000 haa jennu 6,000 haa jennu sanii olii san qofaa miti bara uummanni Oromoo qeerroo ganama kan durirraa kaasee bara adda bilisummaa Oromoo jaaramee fi san durarraa kaasee san boodas kaasee baroota dheeraa kafalaa abboota keenya haawwan keenya ilmaan Oromoo wareega bara dheeraa kafalaa dhufaniini wanni kun argame malee kan namni kanneefi biti jechaadha. Kanaaf isa kana kabajaa fiitu jabeeffachuu qaba uummanni Oromoo. Kabajaa isaa eegsifachuuf jechayyuu waan nama leellisuu hin qabu jechaadha. Kanaaf uummanni Oromoo waan keessa dabree hubatee waan fuulduraatis tilmaammatee waan nama leellisuu fi nama irratti hirkatee isaantu dhufee bilisummaa nuu kenna warra akkasitti hirkanne bilisummaa teenya hirkanne mirga keenya arganna kan jedhu kana keessaa bahuudha qabaan jedha. Mootummaarraa maaltu irraa eegama mootummaarraa? Karaa mootummaas adda bilisummaa Oromoo yeroo jalqaba dhufne irraa kaasnee nuti yaada keenya kannaafii turre. Waan biyya kana jeequ, waan biyya kana diigu caasaa mootummaa keessatti daatanii kan mootummaa kanallee maqaa balleessan, kan mootummaa kanallee yakkisiisan hedduun ammallee jiru. Mootummaan uummata dhaga'uu qaba. Mootummaan yaada paartii irraa isaaf kennamus dhaga'uu qaba. Yoo kana ta'ee mootummaa fi uummannis wal hubata, mootummaa fi paartiinis wal hubataa deemuu jechaadha. Haala akkasitti kan deemamaa ture yoo ta'e arraan tana kaabatti TPLF haala ammaan tana gootu turte jechaadha. Dursee tarkaanfii irratti fudhata. Dursee waan silaa dalaguu qabu mootummaan dirqama isaa silaa kabahachuu qabu ni bahata ture jechaadha. Kanaaf amma rakkinoota mootummaa fi uummata jidduu wal dhabbii wal hubannoota dhaba jiru kana dhiphisaa deeme paartiilee fi mootummaa jirus wal dhaga'uu dhabuu fi wal hubachuu dhabuun kun xiqqaatee deeme wal dhagaa wal hammachaa waan ammaan tana ammoo kaabattee galame kana mootummaan xumuruu qaba jechuudha. Karaa seera kabachiisuutiin haa ta'u murni TPLF baduu qaba jecha. Isa kana balleesse seera warreen badii qaban ammoo yakkamtoota seeratti dhiyeessee xumuruudha qabaan jedha jecha. Galatooma waan akka dhaamsaatti dabarsitan carraa. Ani more of akka falaasama roongi ta'ee biyya kana keessatti deemutti amma fakkeenyaaf yeroo Jaappaanii Chaayinaa weerartu Communist Party fi Kuomintang mootummaa aangoorra jirutu wal lolaa ture. Jaappaan dhuftee yeroo weerartu maa'oon maal jechaa ture sana dura diinni diina kiyyaa fira kiyyaa kan jedhu qabaachaa ture. Garuu choizii gartee biyyummaa fi lammummaan yeroo itti dhufetti tiyoorii sun hin dalagne. Maal godhe Kuomintang biyya bulchuu wajjin ta'eeti Jaappaaniin dha'uu jalqaban jechuudha. Namoonni dogma ta'anii akkasitti filosofii yaadanillee yoo kan jiraatan ta'e irra deebi'anii tiyoorii sunillee outdated akka ta'e akka baraniin barbaada. Ta'uu hin danda'u. Sadarkaa amma neoliberal worldii kana keessa duraan proxy waarii yookaan immoo bakka bu'ummaadhaan lolatu ture. Addunyaan adda qoodamtee kooministii fi kaapitaalizimii ture. Warri kooministii hin taanellee qeesinillee halkuma tokkotti ka'eetoo gargaarsa argachuudhaaf ani kooministii kan jedhu ture zamana duri. Warri birootis akkasuma. Kanaaf amma zamanni sun dabre kaapitaalizimiin injifatee poolar eenyu tokkotu jira humna tokkotu jira jechuudha. Wanti hundinuu kan doolaraan herregamu. Chaayinaas haa taatu Raashiyaas haa ta'u hundinuu birrii godhuudha malee political ideology irratti wal lolaa hin jiran. Sphere of influence sun hin jiru. Isa sana ka jirutti fakkaatee namni gowwoomanillee ilaalcha kanarraa utuu of qabanii gaariidhaan jedha. Oromoon kabajaa seenaasaa eeguu qaba. Murni kun ilmaan isaa jalatti fixee jira, isa fixee jira. Conclusion waan gadi bu'ee guyyaa guutuu haasa'uu danda'a waan isaan godhan. Amma immoo nuti akka dhaabatti lolaas ni haasofta, negotiate goota. Lolli suni gama advanteejii keetitti yeroo deeme immoo ni xumurtaa jechuudha. Kun waanuma jiru tooftaa agartee negotiationii warra negotiate godhutu beeka. Lolas warruma lolutu beeka. Garuu nuti amma tiyoorii haasofna. Kanaaf uummanni Oromoo tokkummaa isaa tikfachuu qaba. Isa keessa seenanii too digital wayyaaneedhaan ololli kijibaa kun
uummata akka hin burjaajesne godhuutu irra jira. Inni kun immoo gara hamaatti deema yoo kan burjaaja'u ta'e. Maaliif isa gidduutti rakkoo waan fiduuf wayyaaneen har'aa akkuma kunoo dur sagalee bilisummaa Oromootti maalisiin dimtsa wayyaaneen suni hoo jedhee boo'a. Dhugaatti maaliif amata 27 reediyoon TV'n Oromiyaa sun yeroo ijaaramu hunda dura dhaabbataa turan. OBS yeroo ijaaramu akkamitti dura dhaabbataa turan. Maal yeroo sana maaltu maal ta'e dandeettiitti hin qabamu horii hin jirremu maalin har'a imimmaan naachaa kun immoo eessaa dhufe. Ani gama kiyyaan kaayyoodhaan masakamna kaayyoodhaan deemna kaayyoon keenya akkuma jennetti akka dhaabatti uummata Oromoo ifaan ifatti dhiifama gaafatanii beenyaa barbaachisaa ta'e tokko tokkoon ni jiraame hamma lafa hin keenyetti fi waar kiraamii warri hojjetan hanga heeraan dhiyaannetti adda bilisummaa Oromoo ejjennoon TPLF wajjin kana booda kana hojjennee dhuun qabu. Ammas immoo lola kana fedhaniiti isaantu fide akkatti isaan keessaa ba'an isaantu beeka. Uummanni Oromoo garuu murna kanaan burjaaja'uun seenaa Oromoo xureessuu dheedheetiin amananii gama kiyya. Obbo Ibsaa Naga'oo akkasumas immoo obbo Atoomsaa Kumsaa miseensa koree hojii raawwachiistuu adda bilisummaa Oromoo yeroo qabdan irraa nu laattanii akka nu waliin mari'annuuf asitti nuuf argamuu keessaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Fayyaa ta'a. Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenya addaa kanarraa kana fakkaata ture. Mariin keenya kanumaan xumurameeti kan inni jiru. Qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordoftan isin affeerra. Galatooma.